akam jirtan daawwattoota keenya nageenyi keenya ka jaalalaatii fi kabaja isin haa gahu qophii yeroo jaalalaaf torbaanitti za'a akkanaa eeggataniitu jalqabame kanaafuu gaarraas keessummaa isinii dhiheessuudhaaf deemna hanga xumuraatti yaada keessan 83 takka irratti nu hannaa nu faana bu'aan afeeraa teenya taati. Akkami baga nageyaan dhufte? Baga nageyaan nooyidan isinillee qophii keessan nu qopheessitanii nu affeeruu keessaniif hedduu galatamaan isiniin jira. Hayyee egaa warra si daawwatu mee wal baradhuuti eegas boodammoo dhimma keenyatti chiseenna. Maqaan kiyya Hawwii Abdiisaa Tufaannaan jedhani. Hayyee Hawwii egaa dharraan tana jaalala abbaa ibsachuudhaafi akkam akkam akka ta'e egaa anis daawwattoota wajjiniin si daawwachuudhaa deema siin dhagahuudhaa deema kanaafuu yaada keemee jalqabumarraa haasiiti itti nuufuu dandeessa. Duraan dursa jaalala abbaa kiyyaatiin ibsachuu dhufe abbaa kiyyaniin jaaladha. Abbaan kiyya immoo hedduun jaaladha. Abbaa kiyyaa fi ummaan tiyya duraan yeroo duraatiif wal fuudhanii jaalalamaa wajji jiraachuu turanii. Eegumma ol fuudhanii hojii jiraachuu suuraan kattii ol fuudhan magaalaa jijjigaati. Dhingata achumatti wal baran akka carraatti haa carraan godhe jaalala tumbika nama hin geessine isin qabdu. Eegachatti ol fuudhan achuma wal dhabbiin lamaan isaanii jidduutti dhufte aanaa wal fabaati jaati. Ummaan xiyyaafinni wal dhabanii hara qarsaa dhufte. Harmeen xiyya eega qarsatti na deeyse booda isiinis seenaan hara ji'a 8 ga'u hara naannoo jijjigaatti deebite. Abbaa kiyyaaf isin eegoo labanii isiinis gara jijjigaatti deebitee akkoo kiyyaan na fudhate egaa akkoon kiyya na fudhatte booda gaanis akkoo tiyaa wajjin guddadha isiinis maatii biraa horatte achi jiraachuu eegalte. Abbaan kiyya egaa isii akkoon kiyya seenaa akka naa himtutti abbaan kiyya akka ummaa tiyya gaafate naa himte ummaan tiyya garuu abbaa keeti abbaa kiyyaan. Ilmoon hojii ta'e qabrii keessaa baafadhu akka jettee deebisaa kan ta'eefi egaa akkoon kiyya akka naan jette abbaan kiyya nan jibbinee na jaallata waan jedhamuun natti dhaga'ame. Imaluma kanarraa ka'e ijoollummaa kiyyaarraa ilaan hanga umrii kana ga'utti takka isa barbaadu hundisne akkoon kiyyaas duunaan ka'a hawwatiyyaatu hafe isii wajjin hin jireenya itti fufe isaanuma wajjin osoo hin jiraadhuutiin barnoota karaa kilaasii torbaa kana dhufe gizeen kilaasii torbaa dhufu kanatti gaa ijoollee maatii jira keessumaa jira haaboo jira wal lollaa walitti aarraa wal dhooyinaa gaafa kana diqaalaa faana jecha namaan jedhu jira ati isa bakka irraa deemtu fi keessa deemtu namni simbeeni jira abbaan kiyya kun takka naannoo isaanii kana dhufee hin beekani. Dumminaan jechi kun ni babal'ata nu keessatti jechuun hamilee na tuqa. Yeroo naan ichi barroota deemu yoo waan kana naan jaa yeroo barroota irraa deemu waan takka qoraanii kanuma mataa kana deddeemaa ogu. Jechoota kana jaan kana amma ijoollee hojii gisee wal dhabnee ijoolleen waan kana naan jettee ammoo egaa arrabni kun naan jaame. Bakka maali dhiiroo maali abbaan kiyya dhufee na laalu moo dhufanii na laalanii moo dhiiroo abbaan kiyya nan fadhu moo ummaan tiyya nan feetu moo maaliif dhufnee na laalle waan jaamu natti dhageeme. Barnoota teeguun deemu yoom jecha kana naan jaan. Gizeen barnoota irraa dhufu waan ta'e kan garaan yaanu moo kana yaadaa oolee jechuun. Akkoon ta'e sani abbaan kee bakka jiru teessoo isaa san sitti nimtu. Ummaan tiyya eeggachatti wal barteen akkoon tiyya abbaa kiyyaan beeytu. Ummaan tiyya dhuftee adeera sii biratti ummaa tiyya wajji wal fuudhan abbaa kiyya jechuudha. Adeera sii bira dhingata akkuma leetatti wal fuudhanii akkoon tiyya abbaa kiyya waa irraa beeytu garuu seenaa isaa dhageessee jirti. Achitti gizee akkana naan jaan an waan bakka biyya kanaa fi namni waan jiraatu natti hin fakkaatu. Gizee akkana jaan bakka bakka aduu lixuun jechuun gaana biratti beeke waan fagoo takka ture yeroo sanatti yaa namata 9:10 gizeen ta'u kana. Maqaan isaan akkana jettu akkuma kiyya gizee nan ogga 8 ga'e ni duute. Habootii yaa wajjin jireenya eegalee haboontii yoo sumaan an ijoolleetu. Obboleettii haadha ta'eeti jechuudha. Obboleettii maatii yaa jechuun isii wajjin hin jireenya eegalee isii maatu bakka barnootaas nama barsiistee jireenya kana keessatti namni haadha hin qabne namni abbaan bira hin jirre gaatii olii gaffacaha. Olii gaffacee oguu takka manaa oguu takka jiree oguu takka barnootaa oguu takka asii yoo sumaan jiru. Ittiin jiraachuu ture egaan isaanii hojii addaan bahe garuu karaa waggaa 5 kana ta'eetiin jira egaan ifiifaf jiraachisu eegala jechuudha. Obboleettii haadha ta'eetiin bira. Deemsina jedhee adda baheetiin sanboo daqaartu anuma qarsaatiin ture hanga namoota 13 ga'utti. Namoota 13 booda ifeetiin dirreedha waan galee obboleettii tiyaa jira ta'ummaa tiyaa tabbaa biraatiif dhalte jechuudha. Isii bira akkumaan deemettiin achumaan carraa dalagaa eegale. Dalagaa achumaan eegale achumaan hin jireenyatti fufee jechuudha. Achumaan abbaa kiyyaas barbaachee eegalee jechuudha deeme. Hedduu iyyaafachuudhaan. Abbaa kee kan ammaan tana suuraa isaatiin ni beektaa?
suura isaati nin qaba suura isaati sagaltamoota keessaati bara 1986 keessa taxee maqaa isaa guutuuchi rakkatabe duraan dursee maqaa isaa nichirraa hin dhage maqaa isaa abdiisaa tufaa guutaa jechuun abdiisaa tufaa guutaa magaalaa karaa aamboo karaa deemu kana osoo magaalaas gorii jamtu jira jira ani karaa san hin deemne achi naannoo karaa saniitiin iddoon dhaloota isaa haati isaallee maqaan isii gabrishee jamti obboleessaa tokko akkanaa himanitti maqaan isaa kaasiyyee jedhama kabiraa dabalataan qabaatullee hin beekne firootaa fi haaliin isaanii jiran akka nu dubbisaniif asuma ergaa keenyas hin dabarsina. Ammaan tana egaa abbaa haakoon ta'e boqottee jirti haati ta'e immoo waa'ee abbaa keetii odeeffannoo isiin gaggaafanne. Gaggaafadheetiin jira isii yeroo gaafadhetti yeroo an gaafadhe hammati namni akkana jennu arrabsaa nu biraan deebiin hoottu taa'iin jeeni beekte deemaan ilma abbaan naantalii maaliin itti godhaa miti jetteeti nukkaatiin loltii baqqaati. Ani eegisiin akkas naan jette booda isii wajjin isin turre hogguu sana namoota 10 akka faakiyye ture hogguu namoota 10 akka akkana jettee nu aarsitee bakka adeemte san boodan isii irraa tasfaa kutee tumaan jireenya kiyyeetti fufe isinis dhiyeenyuma kanatti asii gaddeebite dhiyeenya kanatti gileen asii gaddeebitu anu seenaa abbaa kiyyaa waan irraa dhadhagee awwadaa fi harar kana haramaayaa iddoo inni duraan jiraachuu ture namoota saayibbatan isaa dubbisee dhageetiin jira. Eessa eessa faadhee dirreema eessa barbaacha. Eessa barbaacha naannoo dirreedhaa warra gurbaa saayiba isaa tokko Abdallaa jedhamu isaa hojii turan nama isa beeku saayibummaa irratti isaaniin gaafadde namni isaaniis nama maqaan isaa Taammanaa jedhamu naa hime Taammanaan kunis saayiba isaati magaalaa Haramaayaa jiraata magaalaa Haramaayaa kanatti isaan biraas ni deeme eenu wajjiin ture garuu ilma akka qabu nuuf hin himne naan jedhani. Gizee nagaa laalanii fi dhaabbadumee si laallaa jiran taa'imee miilli isaatiis isuma fakkaattii miti ijaanis isuma fakkaattii miti jiran. Heddumalee isa fakkaataa heddummeessanii naan jedhanii deddeebiitii mana isaaniitu deeme. Amata sadii duratti malee amata sadeen kana keessatti waliin agarree nutii fi inni naan jedhanii amata sadeen kana duratti garuu wajjiin turree saayibummaa inni mana rifeensaa muramu duraan awwadaayitti osoo mana rifeensaa murutu nama wal fuudhee micoota akka irraa dhalee. Isaanillee natti agarsiisanii iddoo hojii isaatiillee dhaqee ilaalee isa argachuu hin dandeenye garuu isumaa fi seenaa isaatiin qoradhe malee. Hangam takka taate amma barbaadu eegalte abbaa kee kana? Hangaan barbaadu eegaleen dhaloota maqiyyarraa waggaa 7 ol dabarraan isa barbaadu hin dhiisnee garuu isa qoqqorachuu tureen eegale. Eegaan garuu itti cimsee amata 3 geetiin jira. Waggaa 3 guutuu barbaadaa jirti? Waggaa 3 guutuu takka baqa nama isa beeku silkiin tahaa miilaan deemee dhaquu tahaa hararis nama wayii tokko jira saayiba isaati kanaan jiru. Innisanis ganda arattanyaa kanarra jiraata. Arattanyaa sanis deemeetiin isa gaafadde inninis eenaa wajjiin turee saayiba keeti garuu biyya isaa namni magaalaa isaati fi gandi isaa nama akkanaati jeenaa himne hin jiru garuu namni hundi saayibummaa walitti qabnu turre waan jaamu jira isaan hedduu malee. Hiriyaa saayiban hedduu malee naa dubbatu malee naannoo isaaniitii fi obboleeyyan isaa kana namni naa himu hin jiru jechuudha. Amma. Hiriyoota saagaa qorattee jirtaa. Qoradheeti. Odeeffannoo waa xiqqoo harkattee kana fakkaatutti akka shawaa dhihaa godina shawaa dhihaa akka jiraatu karas faahoo deemtee. Gara sanitti hin deemne amma asirraan gizeen dabarsee akkana dubbisaniifin yaaluu jira malee kara naannoo shawaa dhihaa kanatti hin dhufne jechuun karuma harargee bahaa kana keessaan ture ilaangammaa barbaacha eegaan hangana dhagee eegaan dubbii hanqana harkadde yoo kara miidiyaatti yoo gadhiisee yoo irra naaf dhiyaata waan jedhamu natti dhagee miti kara keessaan itti dhufeenis. Amma obboleettiin haadha teetii hoo akkamisii waliin barbaaduudhaaf fa'a? Isiin hedduu malee isaaniitu cimee quxurii isaa namticha saayiba isaa kana inni duraan qarsaa kana keessatti namni aamboo kun inni kun aamboodha saayibni isaa kun. Aamboodha mana xaawulaa tolchuu ture qarsaa kana keessatti mana xaawulaa kana osoo tolchuuti abootiyyaa kana faadhaan wal baran isaan kaanii awwadaa higgalan abootiyyaatu isa kana akkana nama wayii kanaatu jira nama san eegaan dirreedhawaa galee naa himte jechuudha deebi'ee irraa dirreedhawaa irraa gizeen isii bira dhufee akkami dubbii abbaa kiyyaa sanii lammallee waan takka waan dhageessan hin jirtu yennaan. Nama wayii tokkotu akkana jira saniin siimanaan jettee nama saayiba isaa kana naqannite jechuun nama saayiba isaatirraanii nama saayiba hiriyoota isaa hedduu arkee jechuun.
amma hiriyoonisaa hedduu ka agarteenatti himaa jirta hiriyoonisaa kun bilbila isaan qabani bilbila isaa tokkoon akka nama mana 19 bilbila isaan hojjetu kanumaan nu dawwalu ture duraan malee san booda bilbila isaan akkan hojjannina irra dawwaleetiin daddabeeyanu deddeebi'ii keessa abbaan gaa abbaanis namni akka abbaattis nama guddise gaa waan laaftuudha miti wallistoonni hedduun illee waa'ee abbaa kana gaa waa hedduudha wallisanii xiqqootis waan wallistuu qabdana fakkaata anis sirboota koon qaba sirbi isaan maali yoojetti sirba kadiir martuuti kan inni micoo isaatiif wallise abba abba ko jatti yero na yadattu harmi harmi tu jatti yero si yadattu hawi hawa hawi kiya na fi ati gargar bani akka min guddatti ilmo nabba malee sarba jamu kana heddu malee duraan irraa kaasee gaafaan xiqqoo irraa hin hanga kana jedhee wallisuu ture sarba kana heddu malee keessatti cime anis maqaan kiyya hawwi tahuudhaan dhiiroo abbaan kiyya yoom wanaa wallisee yoom na yaadee na barbaadee dhufee na argee dhiiroo abbaa kiyya wajjin jaalalaan jira daajeeti waan na dhageemu sarbi kun ijoollummaa kiyya irraa keessa kiyya jira jechuudha. Miira akkam keessa jirtam? Ani amma jireenya kana keessatti namni gizee haadhaa fi abbaa bira hin jirre rakkootu namarra jira bada bikka barbaadde san hin deeytu akka barbaadde sanitti hin jiraattu jireenya kee keessatti ati irruudha jechuun namni tokko amma barbaratee yookaan bakka guddaa gahaa yookaan daldalee bakka guddaa gahaa ati garuu waan sana hundarraa irruudha jireenya kee. Namnis akka waan ati ganaa daleetii yookaan daldaltee yookaan barattee bakka guddaa hin geenye tokkotti siyaatu. Waan ati sabbaan qabne jecha ati jireenya keetiin biizii waan taate osoo taatee jirtu namni garuu akka ati ganaa waan jireenyaaf guddina hin qabne tokkotti si yaada kana jechuun namni haadhaa fi abbaa hin qabne irruu jechuun kanaaf namni haadhaa fi abbaa wajji jiraatuuf namni haadhaa fi abbaa wajjin jiraanne likki walqixaa miti jechuun jireenya isaanii keessatti. Sababa ijoolleen mi'a ijoolleen maal faas hin jechaa turan barnootaas akka dhiiste kanatti himte maal irraa ka'eeti? Yeroo barumsa ani barumsa kiyya bara dhutti ati mana keenya keessa faamilii wajjin osoo hin jiraadhu ijoollee kanaa wajjin wal lolla ijoolleen kun akka ani maqaa abbaa kiyyaa kanan beekani hawwi caali isaan qonaan jira. Maqaa ummaatiyyaatti irratti maqaan ummaatiyya akka waan abbaa kiyya bikka bu'u godhaniiti maqaa ummaatiyyaatti maqaa abbaa siitiin na yaaman jechuudha. Maqaa hawwii caalii shaanqoo jaa silaa hawwii abdii isaatu faa jedhamuudhaan waamame irra naaf bareeda ture garuu maqaa hawwii caalii shaanqoo jaamuun na yaaman. Maaliif akka waan harmeen tiyyatuun bikka biraati irraa ilmoo kana osoo hin heerumin yookaan akkanatti fiddee takka itti fakkaata ijoollee kanatti jechuudha. Ijoollee kana wajjin gisee wal dhabnu. Jecha diqaalaa maal diqaalaa kun hedduu malee jecha ulfaataadha akka kiyya tokkotti gisee ilaalu jecha mooraalii keessa tokkodha waan ati yaadde sanirraa waan si deebisudha. Jechoota babbadaa si jecha babbadaa kana keessaa jecha motokicha kana kaasuufadha jecha kun ammoo jecha diqaalaa jedhamu kana gisee ijoollee naan jettee amma barnoota kanaa fi jireenya kanaaf bakka kaayyoon qabu ture waan abbaa kiyyaatiif waan ummaatii yaadan dhaga'emu malee jechuudha. Osoo fedhiin hangam fedhiin haa guutame yoo. Rakkoon kun waan na jiruuf jecha waan na anja'amuuf jecha hedduu malee fedhiin qabu ture bakka barnoota barachuu fi ati kara duraatti ichi yaaduun isaanii harkachuufiin hawwii tattaaffii godhu ture jechuudha abbaa kiyya harkachuuf. Abbaa kiyyaanii laa'immaa jireenya isaa kan isilaanillee akkaaniin abdii abbaa kiyyaa barbaachuu na godhee maali seete abbaan kiyyaa gisee ammaa tiyya dhaqee gaafatee ummaan tiyya duutee jirti gisee jetteen abbaan kiyya ammas maqaa sii kaayinaan jettee naayimti akkoonti. Maqaa maal jedhamu sii kaayina jette yoo intala taate biiftuu akka baasaniif yoo gurbaa taate maqaa san garuu narraa badee dhiifama hojii daawwattoota keenya maqaa kana biiftuu baasaaf abbaan kiyya kun na jaalataa na barbaadu jira yaada jedhamu na dhageemeetiin anillee ichumarraa kasee jecha ummaan tiyya jetteen kanaatu abbaa kiyyaaf duuba deebise malee osoo ani lubbuun hin jiraa beekee abbaan kiyya waan na barbaada jedhamu walis na dhageemeetiin. Barbaachisaa hedduu tattaaffii godhu eegalee jechuudha. Yeroo kanatti barbaaddu kana haati ta'e maal siin jatti? Ummaan tiyya naa hunda itti akka anan barbaadu jiru kanaawu. Ittiin himne? Ittiin himne waan takka faamiliin kiyyaa ammaas jiraachuu kiyyaa isaan irraa qabanan qaban jireenyaan as dhufuu kiyyaa. Amma barbaacha kanallee silaa haati ta'e jechuudha siif salphisa akkuma taatettillee taanaan kadhattee. Isa harkachuudhaaf haati ta'e bakka jirtu ni beektaa magaalaa jijjigaa keessa akka jirtu natti himte isii maaliif hin gaafanne yoo isii gaafatte
الرويو إيه يعني قف الرويا تري جرو بالبلاس كباشو دنديسي بالبلاس كباشو دنديسي يعني تكاني دقاد بتشو لف يعني وما تي تكاني سلكي سيد لين كابو تري إيه جيسين جرو دينية تلفتي خانم بالبلا با ما تي كبدي المان كبدي با منا كبدي إيه جيسين اسمه تي جارته أنا استرينيا خيّا سماه نتيه قالت ده إيه جيسين استرينيا سيد سماه قالت تي هذا جو منا ده جامي إنجي كويته إنجي كويته ما أنا استرينيا سيد تفوفتو أنا سماه باخيّا سماه بربادي تفوفا جيتين أفضل ده هي جيتي وانا ده جامي فين إيشي تشنكوليس هاي أما جا أبا خي خنا إني سيمبيكو أتي سيمبيتو صورة ساعات إنجرو خرطتي وأجرتي وياي نعم بيت نعم نيجي هذا دونين كبرجتشو خنا أفو إني جا سيمبيكو أما جا يوخ سيدا وتتحاتي يوكين مو سوشيال ميديا راس ندى الدمو أنت بجتشا ميديا هواس الرئيس أركتشو لدندا خنا أفو مه وان سيجاراجرو وان ياد وان اتهي ماتشو برباد اباخي اتتي اتلا ماتشو دنديس اباخي ادو مالين سيجالة دا ابا يومين قويا تاك ايجان سي اركا يومين قويا تاك سيو جديما يومين قويا تاك سيو جيسا بردا يومين قويا تاك سيو جنياد يومين اكا جولي براتي سيو جنجم دا يوم اكا ابان نام افتاو نافتاتا يومين اكا علمون ابا افتاتو سيفتاها يادا جو رنيق يا ارو دا الى اران تانا بوايا تنسجي اران لي بوايا تنزرا باخي اكا نبي بستو اكا نبر بادو أكان سجارة أسمان سيدة برصايا باقي يا مالي يا تمال فكان الدلاخ أنا قوتو نرى ترتا باقي يا نبر بادي سي بر بادو تين جرا نيا وينتي خرا ميديا تيغا أسباتي أو بيرو جال لارتي دي حاف تيغا أكت إف بيسي سون كيتو وانتا كوي تشودا جال تي أباغا وان لافتو دامتي نمني أباتي أكا أباتي أبان أكا أبا ورطاني ورغو دي سانيس جا تشودا غلاني ساني وان لافامتي أبان كي ega amma sida wachaa iyo xajiraato taega waan garaasi jabaatu innatin fakkaatu maalif ilmoti namni garaa jabaatu hinjiru yookiin haala mijjaa xeesa jiraachuu dabuuda danda'a yookiin atekka lubbuudhaan hinjirrefa haati ta akkuma jalqabatti himtetti waan akkasii ta'uu danda'a hundaafuu si haamil keessu ayyaanni abbaatiin sinja'a هاي قالت هو ما أول ما نعمل كيسو جزينا جمع ده كيس نتيس جمع دوني تنتي ده جاما أنا باخي أنا جرينا خلا جوتو رتي وان يو نسا أرجع وان نسا أوجي جرا ده وان الدنيا كون جوتو وان كنا في بطة متي يادا خلين خلي ده برسل رايوين أما بروك أوف يو نجرا ده تي أباخي يا وجي سنة رتي وجرينا خيال أبدي دي أواي نك الدنيا خلا رأما تخماتها ما أنتك خلين جرا ده نفكاها جرا أنا باخي يفكوا هدوم عليه ولا كامين في تومتي وما تيله هدون جارة ورا نقول جسم مو حاجة تومرين إنسان إنجا وري ما تين أباخي يا أمو فرافي آلين إسا وري فوتو خيا في خلا سوشيال ميديا خلا خرو بيني خلا رتي نعذرتن خلا أكرفتني ندبستني نسيم بروادة فرافي آلين خيا أنا تلعب دي ساتو فاتي أكنا ندبستني بروادة عندي جخسني خوتا نفرد دانس إنجا بكجرتني تنا لالتني أك ملكي يو خان مو إسا فكاد شون اللي يتاتو akan argisani ne dubis tinin ja khala abba fakata sinjani edu mare abba fakata nan jo jiran hay nan da karka gurguda kamin ta abba fakane abba fakata edu mare jani abba khiya ajina kasitti baka kamiyo isa awasni fi mali ni saka na dubisani barbada isno barbada chanela arage isine saka na barbada ninja ay mulle chwanu erga ta kan sif qaba sirba khana gafa joluma khiya sif sirbu ture hawi hawa hawi kiya na في أتي كركباني أكمل قدتي المنبا بابا خوجتي روني أردتو أرمي أرمي خوجتي روسي أردتو أوي هوا أوي كيا نا في أتي كركباني أكمل قدتي المنبا ملي أنا خيي قصتي تكا غمديتي سمبيخو سيمالي اما سكان غمني هدو مالي جرني خيي سيمالي هي حق اكان جرني خيي سيو جراتو اكان بربادو الا ما كان جرني خانا خالين دبر سقي جرني ركنا جرني تشينكي اكان دبر سنسي فيما ابا خيا كان دبستون بربادا ادبسي daawwattoota keenya seenaa keessummaa teenyaa gaadha geessanii jirtanii hangam gaa abbaa dhabuun
قلبي كان مجابسوغا هرا هردفتني جرتني هدون كيسانغا ابا كيسان يوكين مونا ما اكا ابات اسن غودسي يادچا اول ما ان اسني اول يادچا غا اكا هردفتن غا شكيت اكاون قبنو قربان مو خيسوم ما براتي ول اركنا يرون جاللا ارانتنا تنفكاتي وان هردفتني فغلت غودا دقبدني قوبي سودان حمديا محمدي قربان خيسوم ما براتي ول اركنا تنرانتناتيف نغي ول بردي سنجر.